Saudi Arabiyaa ilaalaa irra. Dhugaa dubbachuuf taanaan rakkannitti bokkaan roobe nama mararu basumaa mashallaa mashallaa jedhaa dhugaadha. Ilaala akka ajaa'ibaa tokkotti akka ajaa'ibaa tokkotti Itoophiyaa manatti fakkaatee jira. Like share godha. Hin dagatiina, please, please, please. Ilaala. Waa ol baheen immoo shisma wanti isaa isin argisiisa. Shaaree isaa bakkeen isaa maal fakkaatu ilaala. Baay'een hawwee dhugaa. Ila kunoo magaala isaa immoo ilaala. Indoo bishaan illee yaa'uu jammaree jira. Dhugaa waaqaa. Har'a akka gammaduu tokko na taasisas ilaala. Kuni magaala Saudi Arabiyaa alaabaa isaanii ilaala. Magaala Saudi Arabiyaa maal jedhama? Riyaad. Makreej Madrii. Gornaataa bakka jedhamudha. Kunoo haala kanaan guyyaa har'aa rooba ajaa'ibaa kanatu roobaa jira. Baay'ee namatti tola dhugaadha. Guyyaan har'aa guyyaa boqonnaatis. Ani amma maskootii irra dhaabadheeni sawwaraa jira. Kuni mana barumsaati ilaalaa. Mana barumsaa kan maalii maalii jedhan hin beeku. Kun akkanumatti asii olee baha yaa viidiyoon hin mul'isu malee. Kun immoo shaareedha. Kana fakkaata. Yoo isinitti tole immoo like, share, subscribe godhaa. Iddoo zibbaa ilaalaa. Ani dhugaa nan gammadee akkatti gadi otoo hin keessa haqee bishaan sana ilaala akka isa yaa'u sana keessa fiigee natti tola yaa'u. Akkatti gadi ba'u waan hin qabneef malee na Mabruuk jedha, mabruuk, baga gammaddan, baga jiin isinii bu'ee, warra Saudi Arabiyaa jiidha baga agartan jedha. Nu eebbisaa, jiini waan gaariidha, jiidha barbaachisa waan ta'eef waan gaariidha. Kunoo namni illee deemaa jira. Innaa immoo isinis akka gammaddaniittoo ta'e inshaalla waaqayyo jedhe immoo biyya keenyatti gaafa galle kunoo haala kanaan akkasuma bottii keenya inni baj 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 keessa goona. Ani amma gadi bahuu hawwe, otoo gadi na baasu ta'e gadi hawwe bahee keessa fiigee natti tola ture. Innaa lafa nagaa oolaa, gooftaan koo si wajjin haa ta'u.